sirna kaleessaa nurra deebisuudha hojiin isaa. Sirna kaleessaa ka Haayile Sillaaseen itti taphataa ba'e, ka Minilik ergataa ba'e, ka Mangistuu uummata baachaa ba'e, ka Haayile Sillaaseen qonna isaa parsantii 100% naa galchi jedhaani ture. Abiyyi Ahmad sirna sanii nu dhaqqabi. Ashuu jedhaa jira gabaree waggaan isaa 45 olii kuni. Mirqaanaan Abiyyi Ahmad simatanii dafii deebis akka Haayile Sillaasee sanitti qotee bulaa irraa parsantii 70 kiyya jedhi jedhaanii jiranii bar. Isinii dhufa kunis ture nafu. Wallaahi isinitti maanarruma. Har'a warri akkanatti ilmoo keetii gadi baatee milishaa ta'uu filattu kuni guyyaan Abiyyiin Ahmad parsantii 100% kiyya siin jedhu dhufa qotee bulaa lafa qottu ka bunaa ka qamadii ka garbuu dachii ati oomishatturra. Isintuu jaalate kaa kaleessa Haayile Sillaaseen akkana nun guddifne. Kaleessa Minilik akkanatti nun guddifne. Kaleessa Dargiin akkanatti nun guddifne. Yaa abbichuu kiyya abbaa jaalalaa maali dimokiraasiin kun marti anis milisha atis milisha. Boksiisitti nama waa'ee Oromoo dubbatu. Funyaan keessa si dhawu abbaa torbeeti abbaa oshaneeti. Rifeensa dheereessite maqasii. Maqasiin si tole ilma kee kasuudii jiru sagalee ta'i. No milishaa ta'uu barbaada. Milishaa ta'uu barbaada. Bara abbaan mee amma milishaan amma biyyi leenjisee ijoollee tachi ergu nama waggaa meeqaati? Qotee bulaa waggaa 45 ol bara ijoolleen dhaloota qubee har'a bar milishaan taatu bar salphinaa bar kun. Abbaan ilma ofii wanni itti dagate kana. Isaan leenjii milishaa ta'uu barbaadan Abiyyi irraa dhibbata kan argatan. Warri waa dhugu, warri sijaaraa aarsu, warri haraqee dhugu, warri wiskii ofii dhugu tanuma itti butata. Dhumate kaa abbichuun nu haa jiraatu jaansaniin gara kan Haayile Sillaaseen addisiin nu dhufe. Yaa salaam nu gusa kennawu. Nu jiraadhu jaanii. Sanirraan parsantii 100 lafan kennanii. Ka amma nuti bilisummaadhaan maraanu kana jarri qubaayyuun qaban amma jaraa kun bilisummaa addaati. Haayile Sillaaseen haaroofni waan dhufeef. Mangistuun haaroofni waan dhufeef. Dargiin haaroofni waan isaanii dhufeef gammachuu guddaa qotee bultoota nama umrii waggaa 50 olii isinitti nafne isin amma ajaa'ibatti isinii ta'e. Dimokiraasiin akka amma isin bilisoomtan dhugatti. Isin bilisoomtan maaliif sirna kaleessaatti isin deebi'e ka gurmurra baataa turtan. Ka dhagaa isin rabbaachisaa isin ture. Ka qotee bulaa kee lafa si qochisiisee parsantii 170 si galchi. Isa santuu si dhufeemi gammachuun simachuu jirtan. Kana qabatamaa lafarra argaa jirraa jechuudha. Har'a wayita ijoollee keessan. Ijoollee Saudi Arabiyaa keessatti miidhamaa jiranii sagalee ta'uu didduu ragaan kana caaleen jiru. Ilma keellee siyaasa gootee daa'ima kee kasirraa qabamee biyya ambaa keessatti dararamaa jiru. Ilmoo meeqa nama qabu achitti azabamaa jiru cimu. Guyyaa maranii yaa ummata abboota ijoollee biyyaa Suudii qabdan. Gadi bayaa sagalee ta'afi jaarsolee ummata kaanis birmadhaa. Mootummaa kanarra koo keessanii madhaa abadan. Hin dhagaan. Dhugaan jirtu kana jechuudha. Baay'ee itti gaddaa. Kanaafuu ilmi kee abbaa kee komadhu. Haadha kee komadhu. Obboleessa kee komadhu. Abbeeraa kee komadhu. Gosa kee komadhu. Ardaa kee komadhu nan komatin. Itti si himaa jira kun afaan beekunan. Alseef. Alwaqti mitala seef jedhe Abiyyiin Ahmad jimma dhaqe. Maal jechuudha? Isiniif dhiise jedhe deebii. Arabiif akkana argitanii. Nama raaja. Akkas ijoollee Saudi Arabiyaati sagalee ta'a. Abbootiin sagalee ta'a. Warri miidiyaa Oromoo rabbaatanii karabatiidhaan fuutanii suufa kee ka xuriin takka irra hin buune godhattee achirra teettee OMN irraa haasoytu. Abbootattiin abboota ijoollee kanaatitti himi. Ki guyyaa maraasi argaa jirra bar. Guyyaa mara dhuftee haasa'u jirta bar. Abboota ijoollee kanaatitti himi. Ilmaan keetii sagalee ta'e ijee itti himi abbatti. Wanni as garagalchitee Oromoo jettuuf hin jiru. Abbama ijoolleetiin sagalee ta'e ijee. Oromoon tamtu jira agartan. Oromoon Jawaarii waan godhin ijoollee Saudi Arabiyaatii waa gooti. Gadi bayii abbamaan ilma keetii waa godhi ijee hime. Mee sanumattuu argadhaa jira. Mee dubbi magabaabduu isin gaafanna. Ijoollee Saudi Arabiyaa jirtu. Sagalee ta'e ijee himee akka gabbaan argita. Ummata ajaa'ibaati bar. Isin ammallee qallataa jirtanii warri miidiyaa irraa kun. Itti himaa. Mee gadi bayanii ijoollee Saudi Arabiyaa kana abbootiin hiriiruma diqqishuu wayii godhanii namuma 10. Namuma 10 guddaallee itti dhiisi bar baay'inni wasaanyii miti bar. Waa'inni wasaanyii miti jedhan bar. Nama 10,300 ga'uu miti bar wasaanyii miti. Namnummaan 10. Mee ilmaan tiyya Suudii jirtu naa galchi jedhee hiriira haa ba'u. Itti himaa mee warri miidiyaa Oromoo kiyya satalaayitii miti. Miidiyaan kiyya Feesbuukni kun Feesbuuk haarawa. Ani yaada kiyya ibsachuu jira. Warri biyyaa yaada kiyya kana quban qabu. Nama muraasa namni na hordofu warra Feesbuuka qabu. Garuu qotee bulaan televijiinaan taa'ee ilaalu warra OMN irratti xuriin isin hin tuune karabatii keessan kachitti gootanii galgalaa galama isinuma laallu abboota ijoollee kanaatitti itti himi. Anatu siin jedhe itti himi. Ilmaan keetii gadi bayii sagalee ta'e jeyin. Abiyyi daawonii osoo hin taane ilma kiyya Saudi Arabiyaa jiru naa galchi. Mootummaan biyya bulchaa jiru yeroo kanatti sihi
ijoollee teennaa furmaata godhi. Nama biraa namatti iyyannuu qabnu daa'imman teennaa furmaata godhi. Jedhiitiniin mootummaa kana gaafadhu. Warri OMN itti hima. Tima wal keessan dhayina abbootuma ijoolleetii himaatti dhiisa. Tana caala wanni isin gootan hin jiru. Dhugaa isinitti himaa. Gangalannee dadhabnee bar. Nama diktaatara tokkorraa addunyatti wanni isa himan hin jiru. Isinii galee namni dhugaan sii galtu. Abiyyi nama diktaatara bar. Eenyumaafuu bakka hin qabu. Eenyuma abbaa eenyuutiif. Laa Ameerikaa laa Awurooppaa. Awurooppaaf Ameerikaa waan abiyyi gootu goote. Qoqqophii diinagdee, qoqqophii viizaa. Saniin gara kaanii tokko tokko haga biyyiin funyaan dhayamutti eegaa bare. Siyaasni akkanaa isaa dhufe jedhan. Haga biyyi funyaan keessa Ameerikaan dhooytu yookaan Awurooppaan dhooytu eegdanii. Kun inuma tasumallee hin jiru. Awurooppaaf Ameerikaan dippiloomaasii Abiyyi Ahmad dhukkee itti kaaftee birrii duraan baankiin addunyaa jechuudha. Ya alam baank isa jedhanii kuni. Ya innaateen ka Abiyyiin jedheen sabbata haadha kiyyaati ka Abiyyiin jedheen birrii qac irraa godhe. Mootummoonni gamtooman Awurooppaa birrii qac irraa godhe. Mootummaan Ameerikaa birrii qac irraa godhe. Kana qofatti dhaabne hoodhu qoqqobbii viizaa jedheen nam tokko hojjataa mootummaa qondaalli mootummaa tokko gara Ameerikaa imaluu hin danda'u. Itti dhayan. Awurooppaaf Ameerikaan ka gootu kanuma. Qoqqobbii biraa kamirra keetti diinagdee isaa laamshessuu. Isarraa noo tartee akka inni biyya kamii waliinuu kontaaktiin goone ammas deebistee meeshaalee waraanaa garaagaraa akka hin bitanne addunyaan bifa kanaan Abiyyitti tarkaanfii fudhataa deemti malee. Akkuma isin Facebookaan wal gogoomsinee naatuun achiin irra barare naatuun asiin irra barare naatuun achiin ol barare naatuun achiin gabbarareen tasumallee kana yaadina. Hin bararu naatuu wayitu. Ijoolleen nun gogoomsina ummata keenyallee hin gogoomsina. Waan lafarra hin jirreen bilisummaan fiddanii beeka. Kaleessatu kanatu waggaa 150 si tursiise. Quba qabaadhu. Warri waa barreessu harkisi beeku waan bareeda barreessi. Yaanni kee gaarii mooladii Oromootti horuudhaaf dansa. Rakkoon qabu. Garuu diktaatara baay'eetu jira. Abiyyi qofaa miti. Naatuun wanni dhufee Itoophiyaa irra garaagaraa utaaluuf hin jiru. Kanallee sirreeffadha. Warri ummata keenya waan hin jirreen garaa boqoysitanii kijibaan garaa nun guutina. Qabsoon teenna qabsoo walabaati. Naatuun keenya isinitti himee jira. Kaleessa kunoo nama meeqa leenjise naatuun Oromoo jiran. Maal jettan isin? Nan sobee. Naatuun keessan kaleessa nama meeqa eebbise. Guyyoo waariyoo naatuu Oromoon qabu dhiyeessee bar. Argitanii waraanni keessa waraana naatu cibraa sanbat boru booranaaf guji keessa ka socho'u kaleessuma kana nama meeqa eebbise giddu galeessa Oromiyaa irratti Wallagga irratti booranaaf guji keessatti naatuun kiyya sani ani naatu Awurooppaa ka Ameerikaa kana hin beeku si harkatti kuni ummata Oromootiin hin burjaajessina ummata Oromootiin hin burjaajessina. Isini galee naatuun keenya kunoo kaleessa eebbisee jira bar guyyaa kaleessa jaalattee jibbitee naatuun kee jalmarroodha jaalattee jibbitee naatuun kee jaalsanyi jaalattee jibbitee naatuun kee jaalgullicho waraan adda bilisummaa Oromooti naatuun biraa dhufee Itoophiyaa seenu hin jiru. Sii galee yaa warra bilaashatti akkanumaan sammuu keessan of booressitan of hin miidhina of hin burjaajessina ummatas hin burjaajessina. Sigalee kijiba waggaa meeqa kijibni maal finne har'a ammoo kana waan hin jirre kana fiddanii achiin ol barare asiin gabbarare maaltu barare maaltu barare deemachi dhiira yoo taate saantibii takka woboo kenni ani wallaahi inda'uun maaltu na dhagama beeyta laayivii asiin feesbuuka taa'ee si iyyurra jalmarroo wajjiin waan danda'uun bira dhaabbadhee naatuu isin Awurooppaa fi Ameerikatti gurra keessan bantanii Oromoo ta'een ittiin gowwoomsitan san kaleessa sitti argisiise yoo dhageeffatte guyyoo wariyoo OMN irratti tattaaffiin guyyoo waariyoo godhaa jiru dansa. Waraanni keenya waraanni naatuun jabeeffamuu qabu kanuma. Waa takka waan isinitti himu. Oromoo osoo ati akkanumatti waan kijibaa Feesbuuk irra ooftee Awurooppaa fi Ameerikaan naalola jettee afaan bantee teettu lammaffaa Tigreen dhuftee biyya qabachuuf deemti. Nu duubaan qabsoo jammarte Tigreen. Shoof. Akkamitti ofitti hin gaddideessin? Wayyaaneen qabsoo nu duubaan jammarte tokko tokko hunda'umsa boonaa wayyaanee ta'e iyyuu waa'ee wayyaanee poostii godha. Annama siyaasa beeka jedhee ummata Tigraay sappoortii godhee waan inni jalaa waa poostii godhu na aarsa. Dhugaa isinitti himaa. Takkaa viidiyoo kiyya irratti ansheerii godhee hin beeku wayyaanee takka haga feete cimtuu haa taatu dinqisiifadha. Saba goota Itoophiyaa keessa argamu keessaa tokko saba Tigraay. Lammaffaan sabni Oromoo saba goota. Wal basaasa malee, wal qoqqooda malee. Akka Itoophiyaatitti sabni lamaan kuni saba goota.
Tigreen maafi kalaam jette Arabni maafi kalaam. Wallahi dubbii kana qabadhaa jiran maal jedhee gurbaan kun naan jaa. Osoo nuti dubbii kijiba Ameerikaa fi Awurooppaa maal jette Awurooppaan maal jette Ameerikaan maal jette naatuun. Yaa akii naatuu kee ka bosonaasii jecha maraatu maa waan qabduun biran dhaabanne. Warra naatu har'a sababa keessan dhukkee isinirraa kaasuu dhufe naatuun keessan Wallaggaa Boorana Guji Oromiyaa hunda keessa socho'aa jira. Nama yoo taate nama ta'i yookaan hin baxaabbaxamin. Qabsoo Oromoo yoo akkaataa itti bilisummaan dhuftu siyaasarra waggaa meeqa teettee hin beekne aboo barreeffama kee barreessitu kana samidha hinurra. Dhuftee waan miidiyaan nutti haasoftu samidha hinurra hin barbaadu ani hin barbaadu qabsoo akkana. Qabsoon karaa nagayaa Jawaar Muhammad qilee keette. Qilee keessaan baane keette har'a mee dhaqii nuu baasi kaachi. Naatutu sii baasa Jawaar dhaqeessaa. Isinitti maan wayyaanee haga feetan dinqisiifadha. Haga feetan gootummaa isiitti amana. Garuu jala deemtee wayitati sheerii gootu ay dabbiri minde. Osoo dhuftee har'a qabattee bara akkanatti funyaan kee keessa kaballaa tan asiin si kennite kan asiin si kennite diratii kana keessa si dhuuyitee asii akkana si dhooyitee lafaan si quuti bar. Dhiiga isii kumaatama jigaa jira bar. Dhiigni isii lafarra lolla'aa jira bar uummata Tigraay. Bilisummaa sii fiddi si fakkaate yaa ilma Oromoo taatee kan waa'ee Tigraay sheerii gootu. No. Yoo dandeesse waa'ee mawuboo sheer godhi. Abiyyi Ahmad jibbineemi. Waraana adda bilisummaa Oromoo qabna. Kana maatiitti hawwuun nurra hin jiru. Kenna jabeessuudha qabna. Wayyaanee daawon wayyaanee jechuuf deemtanii ammas na dhibaan. Jarri cunqurfama sirri. Miidhamuu qaban sirri. Garuu jala deemnee waan san poostii godhu nama baay'ee argaa jira. Wanni sun ammoo dogoggora guddaa. Ummata Tigraay ummata nutsuu ummata nagayaa miidhamaa jiru baay'ee natti dhaga'ama. Gammachuus ittiin qabu gadda guddaan natti dhaga'ama. Garuu waraana Tigraay jala deemee sappoortiin godhu abadan. Maaliif? Gaafa dhukaa wallaahi gurra tana takka takkaan sirraa muranii afaan kaatanii nyaatu. Afaan kaatanii har'a bar fulaa bayee dhoorgee Abiyyiin Ahmad osoo ilmi isaanii akkanatti dhiini gadi jigu ka du'e ija isaa akkana walii qaqqabdee lolaa jirti bar wayyaaneen ka du'e ija isaa akkana walii qaqqabdee lolaa jirti bar wayyaaneen. Ati ammoo poostimaa fi Awurooppaa Ameerikatu si bilisoomsaa wayyaanee majala dhaqii sheer godhiif sappoortii godhi jiru. Kee ammoo quban qabduu jechuu. Gaafa sanoo wayyaaneen deebitee dhuftee aangoon qabattee mire daawwan wayyaanee gadi baata ammallee dullaa qabattee kararratti daawwan wayyaanee maal ta'a yoo har'a qabsooftee waraana kee bira dhaabatte akkamitti isinitti himna? Akkamitti isinitti himna uummata Oromoo? Sirraa yaa hundi keessan qabsoo itti jirtan argaa jirra. Garuu Oromoodhaa dalagi waraana kee tumsi woboo faarsi hin faarsiin ka biraa. Isin waan biraa itti dhiisaati. Bara aktiivistiin uummata Amaaraa kuyyoo waa isin ajaa'ibe. Uummatuma Tigraay kana mee ilaala. Takkaa namni uummata waa'ee Jawaar dubbatu jira Tigraay keessa. Hin jiru bar. Mee uummata Amaaraa kana fudhadha. Hayyuu ta'uu Jawaar Muhammadiin beeka Oromoon xiqqaa guddaa beeka. Amaara keessa guyyama takkatti namni waa'ee Jawaar gaarii dubbate jira. Kenna yoo waa jedhu Firiis Iskandar Naggaa ka jedhu jira bar Oromoo keessa. Firiis Iskandar Naggaa yaa qabsaa'ota Oromoo. Maal isin? Takkaa Amaarri waggaa haga amma Jawaar hidhamee kana siyaasa tolfanna jechaaf takkaa gadi bayanii firii Jawaar Muhammad ka jedhan jiru uummata Amaaraa keessa tasumallee hissaqqal ka jedhu malee. Isin ammoo aktiivistiin Oromoo ati beekaa jettuun ka OMN irra galgalaa ganama dhufee haasa'u. Ka miidiyaa Oromoo keelloo miidiyaa irra dhufee haasa'u. Ka kuush miidiyaa irra dhufee haasa'u. Miidiyaa Oromoo qabu keessaa OMN warri miidiyaa kanarra dhufee haasa'u. Iskandar Naggaa sababa kanaaf hidhamee Iskandar Naggaa firii ta'uu qaba maaltu siin galche? Hordofaatuma jirra bar uummata Amaaraallee takkaa waa'ee Jawaar dubbatu dhageettanii takkaa jara kana waa'ee Baqqalaa haasa'u dhageettanii takkaa jara kana waa'ee Daawud Ibsaa uggurame isa haasa'u dhageettanii kuni siyaasaa miti wallaalummaadha. Ammoo isin aangoo itti siyaasa namarratti dalagattanii illee hin qabdan Oromoo. Aangooma itti siyaasa irratti namatti hin dalagattu illee hin qabdu. Wayyaaneen har'a Abiyyi cabsuudhaaf nu fayyadamte haa jennu. Isinoo maal dalagaa jirtan? Wayita Iskandar Naggaatiin firii Iskandar Naggaa jettan. Wayyaaneen Abiyyi Ahmad amma waraana adda bilisummaa Oromoo qabsoo dhugaatii jira. Wayyaanee daggafuuf osoo hin taane Oromiyaa bilisoomsuuf lolaa jira. Wayyaaneen ammoo tooftaa kana nuuf fayyadamuuf deemti. Ati hoo ani ka wayyaanee
irrallee ka Iskender kana na ajaa'ibe nama aktiivistii Oromoo ta'e hayyuu Oromoo ta'e OMN irra ta'e waa'ee Iskender Naggaa haasa'u jira Haftaamuu Lammoo Irmiyaas Laggasaatii fi warroonni miidiyaa 360 jedhamu kuni galgalaa ganama Abiyyi jibbaa Abiyyi Ahmad faarsu sobaniiti garaan isan jibbanii beeki duula Oromummaa irratti banan jarrisu Abiyyi Ahmadi duulu fakkaatanii Oromoo cabsuu deemu guyyaa takkatti Jawaar Muhammad hiikamuu qaba Jawaar Muhammad yakkisaa maali jedhanii guyyaa takkaasaa isaanii keessa makaniin beekan guyyaa takka Iskender Naggaa nama dimokiraasiitti amanu nama akkas ta'e gurbattii waa yartuu sanbar isii galgalaa ganama nurra faarsaa oolan Oromoo noo Iskender hiikamuu qaba firii Iskender Naggaa hiriira irrattuu akka jiru jira Awurooppaa DC magaalota Awurooppaa garagaraa Waashingiteen irra qabu firii Iskender Naggaa Iskender maaf qabsaa jirta wayi bilisummaa akkanatti argitanii hin argitan akkatti hin argitan yoo qabsooftan dhugaan qabsaaya hin haasa'inaa waa'ee Iskenderillee hin haasa'inaa waa'ee Wayyaaneellee Oromoo sitti maan dhugaa rabbii bilisummaan ka dhuftuun karaa takka qofa Finfinneen teekataatu karaa takka qofa walabummaan Oromoo ka dhufu karaa tokko qofa karaan suni karaa waraana adda bilisummaa Oromoo qofa akkanas hin dabsin direct yoo kana taane waliigallee ni bilisoomu Leokaani ammoo akka Wayyaanee sappoortii gootaniif Iskender sappoortii gootan kanatti osoma isin akkanatti ta'an mallee lammaffaa deebitee Wayyaaneen bilisoomti siigalaa miire osomaanu akkanatti ta'en waggaa 150 gabroomne beeki osomaanu akkanatti firii Abiyyi Ahmad daawon jennu ummanni Tigraay jabaatee hidhatee ka du'e ka wareegame qabsoo isaa finiinsee lammaffaa bilisoomuudhaaf deemu isaan beekanii qabsoo Abiyyi dheeressan isaan beekanii lola Abiyyi dheeressan lolli Abiyyi Ahmad ji'a sadiitti torbee sadiitti ni xumure jedhe baatii torba amma gidduu kana lola walirraa hin cinne lola akkanaatu geggeeffamaa jira Abiyyi fi Tigraay jidduutti jechuudha. Tayyib ummanni kun isiif faajaa jira wayitaati jala taatee ani Oromoodha jala shergootu Wayyaaneen gaafa dhufe Geetaachoo Raddaa gaafa dhufe aangoo qabate ashururu wayyoo Oromooti atina waliin dhaabatte siinjaa si fakkaata wallaahi gurra kee sirraa muree nyaata gurra kee kana sirraa muree nyaata ufin gowwoomsinu yoo bilisoomte qabsoo dhugaa godhi yookaan Oromootiyya rabbuma tokkana sii godhe Iskenderii isitu dubbata Wayyaanee isitu dubbata Jawaarii isitu dubbata bilisummaa isin soytan yaa subhaanallah garuu yoo jara jala dhaqxee dhageeffatte namni waa'ee Jawaaraa sa'un jiru Amaara keessa haga fedhe Iskenderi majaraa isin tuffattan Iskenderan mana biratti kotteen irraa cabde tan natti hin fakkaatu garuu isaan hayyuu isin Oromoo keessaa tokko jettanii ilaaltan Jawaar kana guyyaa takka maqaa isaa kaasanii beekan siyaasumaanuu tolfachuudhaaf jecha Oromomattuu fayyadamuudhaaf jecha Oromomaan waliin dhaabannee waan akkasii goonaaf jecha takka maqaa Jawaar kaasanii beekan kanallee xiinxalla wanni ani isiniin jedhaa jiru kun waan sirri dhiisa jabaa ummata saba biraa keessattuu Wayyaaneef Amaara abadan nutti hin faarsinaa jarri kun taraa nu nyaataa jiranii taraa nu cabsaa jiranii kaleessa Tigree waggaa 27 dhukkee nutti kaafte har'a ammoo Amaarri biyya qabatee jennaan Oromoo teennaaf fayyadamee hayyoota nu qabnu nurraa machalidhatti hayyuu nu qabnu nurraa machalidhatti akkamitti isin Iskender Naggaa firii jettan kun ammoo Wayyaanee jala deemee jala poostii itti tuma jalaan dhaabate gaafa bilisoomte teessoo siin ga'itti jarri yoo yaadattan seenaa bara Mangistuun Jigullee waraana adda bilisummaa Oromoo akkanuma lolaa ture Mangistuudhaan garuu Oromoo bu'aa maalii irraa buufate gaafa Mangistuun baqate Mallas Zeenaawiin aangoo qabatee Oromoo lafarraa wachal godhaa ture machal har'allee Oromoon gowwaa ta'uu hin qabdan jiran nuti dhaloota qubeeti waan jennuuf bilisummaan Oromoo kallattii takka qofa akka taate hin beekne Wayyaaneen garuu fiitiin haa qabsooftu qabsoo teennaaf nuufis xinnoodha garuu jala deemnee sheer godhu osoo hin taane akka dandeenyetti nutis waraana keenya ijaarannee jabaannee bilisummaa Oromoo Finfinneen akkanatti hin deebitu jiran dubbiin Finfinnee dubbiin Oromoo dubbii salphaa miti karaa takkatti qofaani bilisummaan Oromoo ijoollee bosona jirtu tana qofa bilisummaa yoo dhufte yoo dhistes Oromoonis ka bilisoomu gaafa akka Oromooti taanee waraana gahaa qabaanne qofa waraana osoo hin qabaanne bilisummaan takka illee hin jiru osoo jeeshii yookaan waraana hidhatee qophaa'ee hin qabaanne wallaahi billaahi Oromoon bilisoomtu anas sitti hima Abiyyiin Ahmad har'a wanni kana buleef maali beeytanii sababa isaa gaafa takka inni jedhee waraana 30 liyyuu haylii Oromiyaati jedhee leenjisu harka dhayaa fi turtan sirba caalaa bultumee irra keettanii akkana jedhaa ture Oromoon marti waliin inni gaafa san qophaayaa jira yoo
tolaan didda giddiin dhukkee kaasa ka jedhu qophaayaa ture. Abiyyi Ahmad dalagee bar. Nutis ammoo yoo bilisummaa barbaanne waraana qabachuudha qaba. Itoophiyaa keessatti karaa nagayaa Jawaariin boolla keessaan baan eeggate. Jawaar ka hidhame yakka dalageetii miti. Jawaariin ka qabate xilaata. Tooftaa ittiin qabatan ammoo hayyuu keenya nyaatanii Hacaaluu Hundeessaa. Mee namni silaa siyaasaa fide Jawaar Muhammad maan hiikin jiran? Maan hiikin? Mee maan hiikin Oromooti yemmee taasisabi rabbii jedhi. Osoo siyaasaa fidhamee Jawaar maan hiikamin xilaatummaatu jira jechuudha. Amaarri abadan hin hiiku hayyuu Oromoo. Hayyuu Oromoo hiiku taarika keessatti. Taarika sirni biyya bulchaa jiru sirna Amaaraati. Kanaafu wayyaan illee yoo dhufte jarana. Daawon wayyaan nu jechisiisti malee. Gaafii Oromoo gaafii biyyummaa abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qabdu Oromiyaa bilisoomsuu irratti waa takkasiin gootu. Jarri sachi Abiyyiin taaggalaa jiran atillee waraana kee jabeessi Oromiyaa irratti taaggali. Ana jala koottu sheer godhi woboo dhaqi. Waraana adda bilisummaa Oromoo tumsi. Jajjabaadhaa ummata kaanis walitti as dabalaa waama kana godhi yoo kanan goone idime likkii kee bilisummaan hin jirtu. Indee namni waraana hin qabne akkami bilisooma tasumallee yaadinaa jiran. Abbaa Duulaa Gammadaa intervii guyyoo waarii yaadadhu. Guyyoo waarii abbaa jirmaa. Gaafa abbaa Duulaa Gammadaa intervii goote abbaa Duulaa waan siin jedhe beeyta. Gaafa Haile Sillaaseen jigu Mangistuun akkamitti aangoo qabate jennaan. Mangistuun dursa nutti qophaa'ee waraana ijaarratee jedhe. Mee ilaalaa jiran. Abiyyiin Ahmad ammoo taaktikii sanas fudhatee gaafa gara aangootitti dhumu takka lama jedhee milishaa yookaan liyyuu haylii Oromooti jedhee waraana 30,000 eebbise. Kadhoo isaadhaan irraa hambise malee lakkoofsa 30,000 qac godhee lafa kaate. Tola yoo didde giddiin itti dhukkee kaasa jedhee qophaa'ee jechuudha. Kana eenyutu baay'ee bilaanii abbaa Duulaa Gammadaatu godhe. Oromoo rakkoo keessana gammaan agarree miisin. Haga abbaan Duulaa Gammadaan jiru ODDU cabsuun ulfaataadha. Hin beektan isin bakka rakkoon jiru. Abbaan Duulaa Gammadaan waan amma biyya san keessatti dalagamaa jiru waan Abiyyiin dalagee kana hunda isatu sirreesseef. Akka inni waraana leenjifatu waraanaan alatti waan takka godhuu hin dandeessu waraana gahaa qabaachuu qabda. Jedheeni namni Abiyyiidhaa gorsa laatee takka lama jedhee waraana 30,000 Oromiyaa keessatti eebbisiise sun jara kana dalagaa isaa namicha kanaati. Warra achi duraa irraa akkaataa itti aangoo isaan fudhatan waan bareefi jechuudha. Oromoonis gaafii Finfinnee deebii argachuu ka barbaachisu. Jara nawaa takka beekaa qabsoo karaa nagaa Jawaar irratti cufattee jirti. Jawaar Muhammad kallattii hundaan yaalee dadhabee har'a Jawaar Muhammad akka hidhaa baasan hin jiru. Mee ilaalime akka xilaatummaa fidhame gartee akka xilaatummaa dhugumaa fidhame inni Oromoo irratti hundaa'aa miree waa'ee Oromootiif dubbata. Kanaafuu namni Oromoodhaaf dubbatu hin danda'amu. Osoo Itoophiyaa faarsee waan achi hin jiru balqaata hiikamee bara. Walumaa galatti dhugaa baruu barbaaddaniimi Oromoon bilisoomuu ka danda'u. Waraana jaha, waraana jaba, ka ajjeefamee dhumachuu hin dandeenye qabaachuun nurra jira. Finfinnee illee gaafsan teetaati. Abbaa biyyummaa Oromiyaa kee gaafsan mirkaneessita. Saniin gara kaanitti akka isin firii Iskender Naggaa wayii anaa nyaatu. Homa takka bilisummaa ijumaan hin agartan. Abadan. Kana jala sararisitti hima yookaan yeroo kee hin gubin. Yeroo kee hin gubin obboleessoo. Yeroo kee hin gubin obboleetti. Zabanni miidiyaa wal gowwoomsan tare. Siyaasa Itoophiyaa keessatti warri waggaa 30 Oromoodhaaf dubbatte. Warri waggaa 10 Oromoodhaaf dubbatte. Warri waggaa 15 Oromoodhaaf dubbatte. Akkamitti bilisoomuu akka ati dandeettu lafa sii kaayee jira Abiyyiin Ahmad. Qawwee qofa, leenjisuu qofa, waraana qofaani. Deebiin Finfinnee gaafii magaalaa Finfinnee gaafii qalamaan deebii argatu miti. Gaafiin Oromiyaa irratti abbaa biyyummaa ta'u gaafii qalamaan deebii argatu miti. Jaalmarrootu deebii kenna. Jaalsanyiitu deebii kenna. Cibraa Sanbat Boruutu deebii kenna. Magarsaa Lammiitu deebii kenna. Jaal Gullichootu deebii kenna. Jaallan Oromiyaa irraa okota Oromiyaa hunda keessaa naatuu isin jettan san guyyarraa nutti gadi naatuu godhaa jiran santu bilisummaa Oromiyaadhaaf goolaba. Yoo ati waliin dhaabatte, yoo ati uf beeyte, yoo ati nama taate. Yookaan ammoo ugurumaayyuu hin geettan. Dhuftee laayiviin dubbatta, ol deebitee ciista, borumtumaan dhufta, karabatii keen qayyaratta, qabsoon achuma jirti. Argite? Har'a shaamisii adiin dhufta, borgurraattiin dhufta, iftaan barruun dhufta, iftaan buleen dhufta.
Shaamisii kee jijjiirte malee qabsoon jijjiirre. Sinii galee warra karabatii gurraacha jijjiirte diimaa jijjiiratte bulee jijjiiratte maal fidde? Karabatii kee qofa jijjiiru. Wanni ati jijjiirte takka jiru. Jijjiirama biraa yoo barbaadde jijjiirama dhugaa mallaqa kee waan qabdurra raayyaa ittisa biyyaa kee jechuu woboodha. Bira dhaabbadhu. Bira dhaabbattee dhiisuu qofaa miti sagalee ta'iif. Akkamitti woboonis waan tokko nutti argisiiseettaan akkam gootee leenjisi ummata. Ummata Oromoo cunqurfamaa leenjisi. Nama akkamii leenjisa? Ka akka Jawaar, ka akka Daawud, ka akka Baqqalaa, ka akka Maraaraa, ka akka Nadhii Gammadaa. Siigalee ka akka Shamsaddiin Xahaa, akka Hamzaa Booranaa. Siigalaami warra Oromummaadhaaf lubbuu fi godhu. Shoxee miti. Jalmarroodhaaf biraan nagaya. Dhaamsa dhugaati kun. Bilisummaa barbaannaan ka akka Jawaar barbaadee leenjisuu qaba woboon. Ka akka Baqqalaa barbaaduu qaba. Ka akka Daawud Ibsaa barbaaduu qaba. Ka akka Hacaaluu Hundeessaa barbaaduu qaba. Goota ija barbadaa 4 kiiloo natu aane jedhee wareegame. Shoxeen hin barbaachiftu Oromiyaa bilisoomsuudhaaf. Kutataa wareegama shatka jedhe kana leenjisi jechuun inni nurra jira marroodhaan. Jaalleen har'a waraanni adda bilisummaa Oromoo ajajaa meeqa qaba? Ajajaa waraanaa hooggana Oromoo waraana Oromoo hoogganu meeqa? Yaa salaam kana caala maal barbaadda Oromoo? Ajajoota meeqa jira har'a? Ajajoota meeqatu jira? Kaleessa jalmarroo jaalsanyii jaalgullichoo jetta jaalcibraa jechuudha. Har'a Oromoo yoo diqqaate jeneraala ajajaa waraanaa woboo nama 10 gadi hin qabu. Ajajaa waraanaa qofa ka waraana leenjisee eebbisiisu. Gugurraalee Oromoodhaaf kutattee kaate. Wareeguufis wareegamuufis kutattee kakaate jechuudha. Ani dhaamsi kana maa dabarsa beektanii? Waraanni adda bilisummaa Oromoo namoota leenjiftu keessaa namni ati leenjisuu qabdu ka akka Jawaar si barbaachisa. Ka akka Muhammad Diksiisoo. Sinigalee gootota barseenaan hin yaadata. Ka akka Mustafaa Huseen. Ka akka Hacee Hundeessaa. Ka akka Nadhii Gammadaa. Gootota akka Waaqoo Guutuu. Ka akka Jaarraa Abbaa Gadaa. Shoxee yoo waraanni dhufu libsattuu miti. Ka ija banattee haga rasaasni keessaa dhumtu tokkostu. Sigalee woboo. Ka wayita rasaasni dhufu dunuunfattuu miti. Dhaamsa kooti. Waraana adda bilisummaa Oromootiin waraana keenuu leenjisi. Nuti waan qabneen si bira jirra. Oromiyaan ka bilisoomtu karaa takka qofa. Waraana yoo qabaanne qofa. Wallaahi billaahi namni tanan beeyne sigalee namni waan anan siin jedhu kana siin galle nama jaartii ulfaa fuudhee durbummaa irraa balleessuudhaaf bira taa'u. Akkasitti isinii galaa mi jiran. Namni waraanaan alatti Finfinnee deeffadha. Waraanaan alatti Oromiyaa bilisa baasa jettu nama jaartii ulfa waliin durbummaa balleessuuf bira taa'u. Ati nama akkasiisan keessatti jirta. Akkasii uflaale abboo. Niitii ulfaa fuutee durbummaa irraa eedaa jechuudha. Durbummaa irraa balleessuuf bira teetta bar. Isiin ulfaayyuu bar. Namni qalamaan gaafii Finfinnee deebii barbaadu. Namni qalamaan Oromiyaa bilisoomsuu barbaadu. Nama ulfa waliin dubartii fuudhee san akkasii uf madaale. Ani waan bu'aan qabne hin dalagu isin waliin. Isin waliin hoffaan safaruwan. Warri kaleessa dogoggoraan waggaa 10 waggaa 20 waggaa 50 ifaajee keetii taphatte bilaash of goote. Waan dhugaa dalaytee osoo si jalaa dhaga'uu baataniimi har'a ammoo Oromoon argee jira waa mara. Jawaar guddaa daliila Oromoo maraati. Jawaar Muhammad deebii Oromoo maraati. Baqqalaan Garbaa deebii Oromoo maraati. Hamzaan Booranaa deebii Oromoo maraati. Shamsaddiin Xahaa deebii Oromoo maraati. Deebiin Oromoo rakkoo Abiyyiitii mijaran. Rakkoon Oromiyaa rakkoo Abiyyi Ahmadii oli. Rakkoon Finfinnee rakkoo Abiyyi Ahmadii oli. Kanaafuu Oromiyaa bilisoomsuu yoo barbaadde biyya abbaa keetii irratti bilisummaa yoo barbaadde Finfinnee ta'e godhachuu yoo barbaadde waraana yoo qabaatte qofa. Jawaar Muhammad yoo borganama mana hidhaatii bahe yoo waraana hin qabaanne yaa Oromoo matakkaas hin godhu. Kanaafi Oromiyaaf yoo ka qabsooftan taate Jawaar yoo har'a waa ta'e ka akka Jawaar 1000tu bor dhufa. Isumaa yoo tiifachuudhaaf yoo har'a jabaatte qofa. Yoo har'a jabaattee bilisa baate goota amma booda Oromiyaa keessaan bahu tiisuu dandeessa. Yookaan nothing. Sababiin maali? Kaleessa Nadhii Gammadaatiif booyaa turte Oromooti. Ka Arsii, ka Harargee, ka Baalee, ka Gujii, ka Booranaa, ka Jimma. Nadhii Gammadaa eessa jirta Nadhii Gammadaa?
fayyaan qabu keessi koo madaa jettee nadhii gammadaati booyaa turte har'a rabbiin fidee kam akkasii lafa sii kaa'e Jawaar Mohammad maal gooteef shuuf harka qullaa fuulan qayyisan jette Oromoo namni qawwee hin qabne garba Itoophiyaa keessatti biyyoota Awurooppaa Ameerikaa biyya firiidamii biyya dimokiraasii qalamatu si fayyada garuu biyya Itoophiyaa san keessatti nadhii gammadaa lammaffaa sii dhalate hayyuu kee lammaffaa sii dhalate homaan gooneef yaa akii daliila kanaa olii maa sii fida Profeesar Ahmad Culullee daliiluma kanaa olii naa fidiyoo jette eessaa sii fuudhare kaleessa nadhii gammadaatii booyaa turte har'a nadhii gammadaa lammaffaa sii fide rabbiin tiifatte waa gootee fi hidhaa baastee rakkoo keessaa fuutee walii wareegamtee qawwee dabuu kana si godhe ka harka qullaa kana si godhe ka kanaafuu bilisummaa Oromiyaa barbaadda hayyuun akka Jawaar Mohammad lammaffaa Oromiyaa keessaa yoo biqile tiifachuu barbaadda hayyuun akka Baqqalaa Garbaa lammaffaa Oromiyaa keessaa yoo biqile tiifachuu barbaadda artistiin jaalatamaan goonni jabarbadaa Hacee Hundeessaa Daadhii Galaan ka akkanaa kun lammaffaa Oromiyaa keessaa yoo sii bahe tiifachuu barbaadda tiifachuu yoo barbaadde yoo waraana qabaatte qofa bilisummaa argattu yoo waraana qabaatte qofa Finfinnee kadeeffattu yoo waraana qabaatte qofa gaafiin Oromoo gaafii Abiyyi Ahmadii oli deebiin Oromoo deebii Abiyyi Ahmadii oli gaafiin Finfinnee gaafii Abiyyi Ahmadii oli deebii Abiyyiin deebisuu hin dandeenye situ deebisuu danda'a anaafisi yoo nama taane dargaggeessa kenna bilaashatti eddoo maraaboo kanatu osoo rabbiin seeraan qabsoo dhugaatitti seenee jara kanatu bilisoomsa qabsoon teenna Facebook irra taraan jirtu jalmarroo galan isaan badini ijoolleen biyya keessa jirtan har'a gaazexanyaan Tigraay artistiin Tigraay gaazexanyummaa fi lafa kaayee qalama sirba fi lafa kaayee waraanatti gale akkanatti dhufa bilisummaan kanaaf ani osoo nuti waggaa 150 gabrummaa baannee teennu lammaffaa wayyaaneen bilisoomtii shakkaa hin irraanfatinaa jecha kana osoo nuti waggaa 150 kaleessa daawon wayyaanee jedhaa turre har'a deebinee daawon naaf xanyaa jedhu wayyaaneen daawon fi achi keettee warri ala jiru daawon haa jedhu warri keessa jiru ammoo dargaggeessi lafaa dhufaan hundi gara waraanaatis seenee dhukkee itti kaasaa wayita jiru allammaffaa jarri kun deebi'innu odomaa Oromoon akkanumatti taa'u kana shakkaa hundi keessan hayyuun Oromoo martuu kana shakki aktiivistiin Oromoo martuu kana shakki beekaan Oromoo martuu kana shakki Oromoo nuti waggaa 150 iyyaatu har'a ummanni Tigraay qabsoo haqa jammare ji'a 7 akkanama jiran baatii 7 bar Abiyyi waliin lolli Tigraay haga jalqabe lola dhumatu miti isa dhumaa irratti injifannoon goola binnu elalaal jarri kun isa dhumaa irratti way Abiyyi injifatanii Oromoo gaafa saneessa seentati kanaaf maasi barbaachisa waraana ijaara cibraa jaalsanyii jaalgullicho jaalmarroo waan nyaachistuun dhabdu waan kafaltuuf hin dhabdu leenjisi Oromoo rabbi siitumsa Oromiyatu siitumsa Oromoo siitumsa woboo kiyya nama nu godhi jaalmarroo kaleessallee kutattee bosonatti hafte nama nu godhi nuti Jawaarii fi Somaa godhuu hin dandeenye Baqqalaa fi Somaa godhuu hin dandeenye Hacaaluu fi Somaa godhuu hin dandeenye Hamzaa Booraan fi Somaan godhuu hin dandeenye Jaal Daawud Ibsaa umrii isaa guutuu saba kanaaf wareegama kafale homaa godhuu hin dandeenye isinitti kennine Oromoo isinitti kennine Oromiyaa ummata keessan leenjisa yoo waraana qabaattan qofa biyya san bulchuu ka dandeessan yoo waraana qabaattan qofa deebiin Oromoo deebuu ka danda'u yoo waraana qabaattan qofa Oromoodhaaf deebiin argama qababsitanii ilaalina dubbiin Finfinnee dubbii Abiyyi oli deebiin Oromoo deebii Abiyyi Ahmadii oli eenyumaanuu wadaallu dubbiin tun dubbii kaleessa turte zabana waaqoo guutuu zabana jaarraa abbaa gadaa zabana kaleessaa irraa kaatee har'as geette nuti ammoo akka abboota kennaa san harka qullaa abboonnummaan kennaa zabana dukkanaa san keessatti harka qullaan lollee bar waaqoo guutuu xayyaara Hayila Sillaasee gaafa dhayee kuffisu harka qullaa miti bar rasaasaan kuffisee bar Oromoo bilisummaa barbaannaan ijaaramuu sirraa dirqama biyyaaf dandeette ijaaramuu barbaannaan yoo waraana qabaatte qofa saniin alatti abadan wanni Facebook irra teenne imimmaan booyuudhaan wal arrabsuudhaan walitti duuluudhaan wal diqqeessuudhaan
waa waliin jechuudhaan Oromoodhaan dhufu takka illee hin jiru. Kana jala sararee isinitti himaa jechuudha. Kanaaf yeroo keessan hin gubinaa, ofiin hin taphatinaa. Mata makeetirraayyuu yoo akkam goone furmaata argatte Oromiyaa waan jedhu murteessimee bakka jirtutti. Murteessi bakkuma jirtutti ofuma keetii mee ofirratti murtii tokko dabarsi. Oromiyaa yoo akkam goote qofa walabummaa labsachuu dandeessi. Gaafa ofii keetii waan tokko murteessuu dandeette ummata biraa yaada qulqulluu ga'uu dandeessaa jechuudha. Yoo ofii keetiyyuu ejjennoo hin qabaanne, yoo ofii keetiyyuu murtii hin qabaanne bilisummaa arguuf hin teessu. Ummanni Tigraay murteessee ka'ee jira. Lola kanan dheeressina jedhee dheeressi Abiyyii jala. Hinjifachuu qabna jedhee gaafa isin hinjifata ummanni. Qabadhaa dubbii kana. Lola kanan dheeressinaa akka Abiyyii yaadetti baatii takkaaf lamatti akka hin dhumanne goona jedhanii dheeressaniini. Dheeressanii bara. Hin injifannaa gaafa jedhanis injifachuu deeman. Oromoon ati maal dalagaa jirtame? Itti cittee Abiyyii hin taane. Falmitee isaanuu jabaattee wanni hin taane. Maal ta'uu barbaaddaati? Feesbuukuma qofaan akkanatti jiraachuu barbaadda? No. Ijoollee bosona jirtu bira dhaabbadhu. Kanaafi dirqamni isinirraa eeggamu kana Oromoon jabaachuu dirqama keessanii isinii jira. Haganuma waa'ee ummata Oromoo bilisummaan karaa dhuftuun karaa kana qofa jechuudha. Inni biraa waa'ee simannaa Jimma irratti Abiyyi Ahmadiif godhame irraa dubbadhee waa'ee filannoo irraa waan tokko jechuu barbaada. Simannaan Abiyyi Ahmad dheengadda Jimma keessatti geggeeffame filannaa o'aa ture, haala gaariidhaan simatame, akka gaariitti simatanii rakkoo takka illee hin qabu waa simatan. Rakkoo mallee hin qabu maaliifi Oromoon kutaa biraatuun simattee Abiyyi Ahmad fakkeenyaaf akka Arsii, akka Baalee, Harargee, Gujii, Boorana, Amboo, Shawaa kan namni irraa du'e iyyuu jechuudha. Kuni marti isaa gadi ba'ee dachii sochoosee Abiyyi Ahmad simate. Jimmaan ammoo iddoo dhaloota isaatitti ummanni sun marti maaliif gadi ba'ee simatee ka jedhu jira nam tokko tokko. Maaliif hin simanne? Ka badhee ka ambaatuu simate, ka silaa inni keessatti hin dhalatinuu ka biruuyyuu ka kuun irraa hidhamee kuun irraa ajjeefame, maaman nurraa du'e naman nurraa akkas ta'e jedhee komiisan hin himanne. Ummanni Jimmaa ammoo maaliif hin simanne Abiyyi Ahmad? Badaa fedhellee yoo ta'e ilma isaaniiti. Ajjeesaa fedhellee yoo ta'e ilma isaaniiti. Simatanii jiran bakka. Rakkoo takkaayyuu hin qabu. Hundi keessanuu simataa turtanii bar. Oromiyaan hunduu simataa ture bar. Kutaan hunduu gadi baatanii simataa turtanii bar. Gaafa Jimmaa maaltu nama aarsa? Gaafa Jimma akkasii gabbayee simatu maaltu isin aarse? Gaafa inni naannoo keessan dhufu maan aarina? Maa waan godhina? Maa waan jedhinaani? Jawaar nurraa hiite jettaniini? Shamsaddiin nurraa hiite jettaniini? Hacaaluu nurraa ajjeefte jettaniini? Ebalutu nurraa du'e jettaniini? Gadi baatanii harka dhaafiin turre. Tayyib Jimma dhaqee Jimmaan biyyatti dhalate. Ummanni Jimma akka barbaadetti dachii san dhoysee yoo simate maa yoo simate? Rakkoo maalii qaba? Haati ilmi isii haga fedhellee yoo badaa ta'e ilmi kiyya gaarima jetti. Kanallee hin irraanfatin. Ilmi isii haga fedhe badaa yoo ta'e haadhaaf gaariidha. Abiyyi Ahmad akkasi isiniif badaadha garuu uummata Jimmaatiif gaarii. Simatanii jiran. Isinuu simattan ilma isaanii simatan. Kana caalaa wanni isiniin jedhu takka illee hin jiru. Isin ilma keessan ajjeeftanii hidha keettanii gadi baatanii harka dhaafiin jirtanii. Situ ilma keenya nurraa ajjeese, situ ilma keenya nurraa hidhe jettanii. Jettanii akkas. Wayita inni Jimma dhaqee baay'ee Jimma Oromoo miti. Kijiba isinii miti, Oromoon isinii miti. Maqaa Jimmaa jala dayattanii uummata Jimmaa qeequun maal isin fayyada? Isiniyyuu ka rakkoo qabu hunda'u. Maa waan argisiisina mee guyyama takka Abiyyi Ahmad amma bakkeen hin dhaqintu jira. Jimmaan dheengadduma dhaqe, Amboon dhaqe, Shawaa, Arsii, Baale, Harargee bakka inni hin deemintu jira. Gadi baatanii simanne akka ajaa'ibaatitti. Uf goota fakkeessitanii uummata Jimmaa arrabsuu barbaadan. Jalqaba uf laali akka jirtu ati. Ufii kee laali jalqaba. Qabsoo akkamiititti akka jirtan uf laala. Namni irraa ajjeefame eenyunni azzannii dhaabattanii hin beeknu hin jenne. Fakkeenya Jawaar Arsiidha. Hin beeknu ka jedhe Arsii keessaan dhalanne Awwaluu Abdii. Arsii miti Awwaluu Abdii. Jawaar Muhammad hin beeknu osoo abbaa isaa takka lama sadii jennee laakkoyne. Eessa isa beekna hin jenne.
طيب أمني جمّا ما لا قولوا بربادن أمة جمّاتي يجيتن مين أفي ما أمن ما نكن ما يجيتن كوني ما لا قولوا بربادن أمني جمّا إن قد أولو أبدي المارسيتي سنجتن قبّيه جوار محمد رسول الله كويني أبالا ما سجل أنت روارسي بكم بوم بينوجه أما دقني أمني جمّا كسي إسينو ويتكيسني سن نمني واسين إنجرو أفانيتي نمني سنجالو إنجرو واجتشوتي نمني سنجالو إنجرو أبصرتي قالوا صفر nothing baga simate man simanne ma nde salbinna yumale oso ummanni kutabira gadi baye akkasi simatu ummanni jimma biyyi simatu qabu jechuun kuni nooriidha yundo wallahi nagarrame yani nam tokko akkasi yaadda ajaa'ibatti simatanii yumale mirqaananii utaalanii siin jedha ulbaanii fardaan gulufanii simatan baga simatan ilma isaaniiti badaa fedhe yoo dalage abbaa fedhe yoo ajjeese rakkoo isaaniiti miti isin ammoo kan namni isinirraa du'eeyyuu ka isinirraa hidhameeyyuu harka dhaafiin turre gulufsiisaan turre gaachena fardaa itti kennaan turre hayyuu keessan ka isin keessaa dhalate ka arsiin dhalate arsiin hin beeknu hin jenne harargeen guji booranni shawaan maaltu ummata jimmaa ilma keen simatini abiyyiin bar akkuma isiniin jedhe bashaasha dhalate oromummaan sirriidha ummanni jimmaa har'as boris oromummaallee irraa mulquu hin dandeenyu oromoo keessaallee baasuu hin dandeenyu garuu ilma kee maa simattee ilma sitti dhufe maa simatteen waan biraati kuni waan biraati ana tasumallee akkasitti yaadina jalqaba ummata jimmaatii waa jechuun duratti ummanni kuuwwan akkamitti abiyyii bayee simatee laaluu isinirra jira gandummaa minaamin of keessaan qabu ummanni jimmaa sirritti bayee simate baga simate tokko maal jedha kadiiretu baaseyya kuni kijiba ittiin propagaandaa ummata ittiin gowwoomsan kadiireen nama 100 takka baasuu hin dandeessu jara kadiireen nama 100 takka eessaayyuu fiduu hin dandeessu ummanni jaalala qaba jaalate gadi bayee simate isin ammoo wanni dubbii gara biraa jijjiirtanii kadiiree gabbayee simate kadiiretu nama kana marwa kadiireen nama 400 hin baaftu dandeesse 400 baasuu hin dandeessu maal taatalisi ummata akkasitti karaa dabarsuu dhoorgee namichoo karaa itti cufee kallattii kamiinuu socho'uu dhoorgee gammachuudhaan fardaan gulufanii simatanii isintu itti argisiise kaa isintu gaafa inni arsii dhufe gaafa inni shawaa dhufe gaafa isinni boorana dhufe gaafa inni guji dhufe nama nurraa hiite nama nurraa ajjeefte akkamitti qe'ee keenya dhufne yoo jettanii harka itti tumaan turre jala fiidanii kaan itti kennitanii dhaqee ammoo iddoo dhaloota isaa wayita inni dhaqu biyya jimmaa itti dhalate ummanni jimmaa akkasii gabbayee akkasii abbichuu simatee mataan isin garangaliin kana isintuu simate jalqaba isintu simate oromummaallee yoo taate ofirraa mulqi jalqaba jimmattari gaafa ati oromummaa kee kabajje ummanni jimmaatis oromummaa ofii kabaja gaafa ati akka oromoo tokkotti oromummaa qulqulluu qabaatte ummanni jimmaallee oromummaa qulqulluu si waliin dhabata teetii isa simataa jimmaan hin simatin maa baatee simatte jechuun kuni waan biraa argisiisa yoo ammoo ummata jimmaa jaala qabsaayaa taate waan dalayde natti himi natti ummata jimmaa caala qabsoo geggeessaa yoo jiraatte mee maal goote lafa kaayi yoo feesbuukaan qofa taate feesbuukatti sirrii sinumatuu jaba kana walii galla waan sooshaal miidiyaatitti tokkoffaadha isin nama arrabsuu waan hamaan jechuutti sikki mee waan jimman godhin isin waan gootan lafa naa kaata jiru mee amma gaafii salphaa barkuun warrummaan jimma qeexu ati maal goote jimmaan qeexa deebii kana namni deebisu jira hin jiru bar garuu sooshaal miidiyaa irratti baay'ina ofii qabatanii feesbuuk irraa wat maafi faayidaa dhugaasitti maarra namni ajjeefamaa jiru oromiyaadhaaf jecha kutaa 2 wallagga shanee jedhamee xaragamaa jira walloon amaaraan xaragamaa jira mee oromoon kutaa biraa quba jimmatti qabdu tuni maal dalayte naaf himi kaa an dhugaa isinitti himaa bargisee kamu mee naaf himaa isin wallagga maqaa shaneetiin qabsoo abiyyi ahmad dura dhaabatee lubbuu ofii itti kutaa jira addabaabayii irratti shugguxii morma gaffannisanii ajjeesaa jiran ilmaan wallaggaa shanee jedhanii arsii harargee guji baale gujillee waraana jira hattan shawaa kaaba nam tokko nama shawaa arrabsu jira shawaan har'a qabsoo jira bara waraanni adda bilisummaa har'a naannoo san jira harargee arsii baale
salaale kutaa Oromoo hunda yoo laakkoyne mee kutaa waraana irra keessa socho'aa jiruu fi kutaa sooshaal miidiyaa irratti nama arrabsu adda haa baafnu jedhan qabsoo dhugaatti jirtaniimi mee wal haa qabnu kaatama dhugaa qabsoo Oromooti eega jiraattan har'a sa'atii kanatti maqaa shaneetiin jedhee Oromoodhaaf lubbuu isaa kutaa ka jiran Wallaggaa miti Walloo miti Booranaa fi Gujii miti ummata Shawaa ummata Tuulamaa isin arrabsitan Shawaa kaabaa keessa waraana adda bilisummaa Oromoo socho'an jiru Harargeef Arsii Baalee waraana kee gadi naa baasi mee nama meeqa ajjeeftan isin sooshaal miidiyaa kanarratti yoo waa dubbadhu ka quba funyaaniin na kaa'u isini ka Jimmaan dhaqee tuqu isini mee maal gootan mee walirraa haa deemnu qabsoo wal haa gaafannu jalqabeshi Harargee waraana meeqa qabda qabsoon kee maal fakkaata nama meeqatu maqaa waraanaatiin sirraa du'aa jira Baalee akkasuma maal fakkaata Arsii keessa akkuma sikkoommandootitti mee Baaleef Arsii addumattuu baafnee maqaa isin haa dhooynu sikkoommandoo waan biraati walitti himaamenaaf garuu Jimmaa waa jechuu barbaaddu Shawaa waa jechuu barbaaddu hojiirratti sifiriin isiniyyu feesbuukaan alatti hojiitti gadi buunee yoo ka'uuf laallu taate anarraayyuu kaasee kijiba ololtuudha nama tokko isinirra jira dhugaa dubbadha na jibbaa malee haqa jirtu siif himaan sa'atii kanatti Oromoodhaaf jedhee shanee jedhee ajjeefamaa jiru Boorana Gujii Shawaa kaabaati ummata keenya ummata Walloon kaleessallee Oromoo keessa iyyuu hin jiru yoo jennee hin dandeenye Walloon Oromoo keessa hin jiru yoo jennee hin dandeenye ammaaliif dubbii kana isinii faate waa'ee simannaa Abiyyi Ahmad Jimma irratti godheef dhugaa jirtu walitti himuun gaarii jechaaf Jimma irratti duuluu Shawa irratti duuluu Shawaan akkas ture Jimma akkas ture Ebaluu akkas ture ati waaqoo guutuutiin dhaadatta waaqoo guutuun jiru jaarraa abbaa gadaatiin dhaadatta jaarraan abbaa gadaan jiru eenyutu qabsoo jira sa'a kanatti Wallagga shanee jedhamtee iddoo argamtetti rashanamaa jirti shugguxii morma fannisanii ajjeesaa jiran maaliif waa waraanni achi keessa jiruufi waraanni ilmaan Arsee keessaa jiraattu ilmaan Sikkoomandoo keessaa jiraattu Harargeen keessaa jiraattu garuu akka Harargeetitti akka Baaleetitti akka Arsiititti mee kutaa kana lamaan kutaa kana sadiin ijoo godhee isin haa tuqu anjara kana keessa waan jiruuf jechuudha isin keessa Baalee keessattu nama meeqatu maqaa waraana adda bilisummaa Oromootiin du'e nama meeqatu dhame Arsii keessatti nama meeqatu maqaa waraana adda bilisummaa Oromootiin du'e nama meeqatu dhame Harargee keessatti nama meeqatu nama qara Oromoo biyyi teessan hinda'uma Awurooppaa fakkaatti iyyuu biyya dimokiraasii Itoophiyaa biraa keessa jirtanii barsiis Arsii Harargee ummanni Baalee naannoon biraa isin biyyuma Awurooppaa Ameerikaa jirtanii iyyuu bar qabsoo Oromoo irraa bilisaa jechuudha ifa mallee naa godha kanaaf quba garas qabdu san ofitti as qabi uftai jalqabu Jimmaan qeequu Shawaa qeequu Maarree qeequu jaruma kanatu har'allee waraana qaba jaruma kanatu socho'aa jira waraanni barshanan gibee keessatti waraanni adda bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhataa jira Jimma keessa an takkaan dhageenne waraana Arsii keessaa tarkaanfii fudhate takkaan dhageenne waraana Baalee keessaa tarkaanfii fudhate gidduu takka dubbatame Baalee keessatti waraanni adda bilisummaa Oromoo naannoo akkanaatitti tarkaanfii fudhatee jira jabaadhaa isin hin jenne achi asumaan agar Arsii keessa Harargee keessatti waraanni adda bilisummaa Oromoo iddoo kamitti tarkaanfii fudhate garuu namni Facebook irratti dhufee kabiraatiin waa jedhu nuti ummata Sikkoomandoo dabalatee ummata Harargee dabalatee nu tokkoffaadhaan arrabaan ummata kutaa biraa qeequudhaan kutaan kun luuyna kutaan kun goota nuyi namni maddabu bar ofii qabsoo keessaa bar nu hin jirru nu mee of laala hundummaan keessa qabsoo irraa nu bilisaa bar ofii garuu isaan kana sodaa keessan maddabna tayyib maal argisiifne waan kaleessa waaqoon guutuu dalageen ummanni Sikkoomandoo dhaadatuu barbaada warri Harargeellee waan kaleessa jaarraa abbaa gadaa dalageen dhaadachuu barbaada har'a hoo tayyib jaarraan abbaa gadaa ka'ee sii lola Harargee ummata Sikkoomandoo waaqoon guutuu dhufee sii lola nadhiin gammadaa qabrii ka'ee sii lola maaf hin qabsoofne kanaafuu kutaa biraati quba qaburra ufitti as qabi na arrabsi mirga keeti garuu kun hojii kenna beekamaadha sooshaal miidiyaa irra wal diqqeessuu hamilee walii gadi buusuu ati akkasii ati kutaa akkasiiti garuu mee hojiidhaan maaltu jira ree inde isin bar ummanni kenna ummanni Arsii aarii baay'ee isinirraa qaba sababiin isaa maali yoo jettan Jawaar Mohammad akkuma dhuunfaatitti har'a ummanni Wallaggaa waan qabsaa'eef shanee jedhamee mataa mataan ajjeefamaa jira miti isin silaa akka ummata Wallaggaa sanitti yoo Oromummaa nu isin bira dhaabachuu baate akka ummata keenya ummata Sikkoomandootitti Jawaar Mohammadii kana jecha takka takkaan ajjeefamuu qabna barsila Jawaariif jecha qabsoofnee jechuu Jawaar Mohammad gaafa gadaba hasaasaa dhaqe gadaboo jirtuu jedhee daratii fi akkana godhee isiniin boonaa isiniin jeebar isiniin dhaadadhaa isiniin jeebar
Abiyyi illeen jechuma san jedhe Jimma dhaqee. Ummata kiyya ummata Jimmaa na boonsitanii isiniin boona jedhi bar. Baga simattan. Kenna ammoo akkas nuun jedhee nurraa dhabe. Jawaar Muhammad garuu nuyi namni kutaa biraa arrabsu. Namni qabsaayaa gosaan qoodu nuyi. Namni kutaan kun sabboonaa kutaan kun luuyina jedhee nama maddabu nuyi. Kan irra dhaabatee diratti ofii tumatee viidiyoo san gadi baasi yoo barbaadde. Gadabootii isiniin dhaadadhaa jedhee laphee ofii akkana godhee Jawaar Muhammad akka silmiititti gadi baanee simannee har'a boolla darbinee bira ta'aa jira. Ummanni Jimmaa ammoo isinii jirra akkuma Abiyyiin jedheen ummanni si jirra jedheen itti argisiise jechuudha. Numaa waan godhiniif Jawaariif sila akka Wallagga keessatti maqaa ABO shaneetiin ummanni dhumu kanatti sila har'a Oromoon ummata Arsii ummata Sikkoomandoo akkasitti nu fixuu qaba ture. Jawaaritti irraan hamnu jennee dhumne itti daballee ta'aa jirra. Mucaa lafaa dhufaa Muhammad Diksiisoo jechuudha. Mucaa ibidda tana buutee isaa yuunivarsiitii Jimmaa keessatti gadi bahee maal jedhe? Free Jawaar Muhammad Justice for Hacaaluu Hundeessaa. Eessa geessan?